أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota obboleen Islaamaa، Rabbiin سبحانه وتعالى dandahaadha. Hamtuu afaaniin dubbannuu fi hamtuu harkaan hojjennu jala Rabbiin nagaa nu haa baasu. Wanni akkaan gaarii gaafa duutee fuula Rabbii dheexe maali ni beeytaa? Arrabni kee hamtuu namaatirraa qulqullaa'u, harki kee dhiigarraa qulqullaa'udha. Wanni waan san daran Rabbi biratti duba gartee akkaan sadarkaa qabdu duba gartee hin jirtu jechuudha. Tanaafuu fitnaa keessa jirra, zamana addaa keessa jirra, zamana duba gartee baaxil mataa ol dhaabee akkana deemu jiru. Sobni dhugaa fakkaatee akkana deemu jirtu. Fitnaan dhuftee duba gartee fitnaa tana beekaa fi wallaalaan illeen addaan wallaalee akkanatti gulufaa keessa deemu jirtu keessa jirra. Wanni sodaachaa turre kunooti argamtee jirti jechuudha duuba. Sigalee mokkam wanni duraanis irraa dinninaa turre, wanni duraanis aboo ifeegaa, aboo wanti tun gosummaan deemti, wanti tun gandummaan deemti, nuti ummata Islaamaati, ifeegaa, ifeegaa, ifeegaa osoo jennuuti wanni sodaachaa turre argamtee jechuudha. Sanuu iddoon isiin itti argamte lafa kabajaa qabduttiin dhufaa duuba. Kabajamtoota obboleen kiyya, keessattuu lammii tiyya, yaa qawmi, nama dhugaan lammii isaa jaalatu jechuun, nama dhugaan saba isaa jaalatu jechuun, nama sabasaa gaaritti ajajee hamturraa isaan dhorku, nama sabasaa karaa isaan hin taanerra kan deemaa jiranirraa kara Rabbiin jaalatutti yaamu, nama sabasaa ibidda jahannamirraa gama jannataatti yaamu jechuudha dur. Ammallee duba gartee waaniin isin jaaladhuufiin, yaa lammii tiyya, dirqama natti tahee dubbachuudhaaf as bahe. Wanni biyya Makkaa keessatti tahame waan hedduu nama qaanfachiisaa, waan hedduu Rabbi biratti illee dhoorkaa tahe, haraama guddaa tahe, akka shari'aa Islaamatti illee waan dilii guddoo tahe irraa duba gartee wanti achitti tahame. Biyya kabajamtuu, lafa Qur'aanni Rabbii keessatti bu'e, kan Rabbiin ummul qura, haadha gandaa, haadha biyyaa je'ee Rabbiin isii faarse, والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين akkas je'e Rabbiin سبحانه وتعالى. Tiinii fi zaytuuniin kakatee, gaara Xuuri Siinaatiin illee kakateeti, وهذا البلد الأمين biyya nagayaa tanaanillee Rabbiin سبحانه وتعالى kakate. Biitti nagayaa tan Rabbiin itti kakate san eessa? Makkatul Mukarrama, iddoo handhuurti nabiyyi itti awwaalamte عليه الصلاة والسلام, iddoo Qur'aanni Rabbii yeroo jalqabaatiif ittiin bu'e, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. Aayanni kun achitti bu'e duba gartee. Iddoo san keessatti arraan tana namni lubbuu wal galaafate. Iddoo san keessatti arraan tana namni Islaamaa walitti bahe, kan amantiin takka, kan sabaan takka. Lafa kabajaa qabdu san keessatti namni kabajaa lafa siniitillee dagate, xurmaa lafti san qabdullee dagate, lafa Qur'aanni Rabbi bu'ee jiru, lafa haramni Kacbaan keessatti argamtu, lafa akkaan kabajaa qabdu sanillee kabajaa isii dagatee, ilmi namaa kun fedhinnaa lubbuu isaa jala butameeti ableedhaan walitti bahee wal galaafate. لماذا؟ لتكون كلمة الله العليا, jechi Rabbii akka ol aanuu fi abree wal waraanii moo obboleessi isaa san haraam osoo dalagu jiruuti arkee wal walaan maali? Obboleessi isaa isa ajjeesuuf itti dhufee ofirraa ajjeese. Wanni inni irratti wal waraane waan Rabbi biratti illee faayidaa takka illee hin qabne jechuudha duba. Irraa gaafatam abba fedhe, sheeka fedhe haa ta'u. Warreen waan kanan nama kakaastanii, warreen waan kanan nama galchitan, fitnaa tanatti nama galchitan kul, abbaan fedhe duba gartee irraa gaafatamuudhaaf ta'a jechuudha. Aslan takkaffaa nama Islaamaati. Wanni isaan irra wal diran maali? Gandummaan, gosummaan. Gandummaa fi gosummaan dhorkaadha. Nuti tana beeynaahi afaan keenya qabannee deemu jira ilaa arraan tana. Tan Lammaffaa lafa kabajaa qabdu keessatti, sadaffaa obboleessa isaa diree waraanee ajjeese. Kana kunooti faayidaan. Bu'aan waan kanarraa arkame kana. Rabbiin kiyya kitaaba isaa keessatti dubbatee maal ja'a? ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Namni nama mu'minaa tokko beekaa ajjeese, فجزاؤه جهنم, galanni isaa ibidda jahannami, خالدا فيها, zalaalam achi keessa ta'a, وغضب الله عليه, rabbiin itti dallanuudhaaf ta'aa je'eeti rabbiin qur'aana keessatti dubbat. Rabbiin sifaa عباد الرحمن dubbat. Sifaa san keessaa maal? والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. عباد الرحمن, gabroota rahmaan jechuuni isaanan rabbii wajjiin waan takkallee wal cinaa qabanii hin yaammanne, ولا يقتلون النفس, lubbuu hin galaafanne, lubbuu hin ajjeesne, lubbuun sanuu duba gartee tan haqaan maletti warra najjeesne. Haqni isii maali? Waa sadii malee shari'aa islaamaa keessatti lubbuun takkan ajjeeffamtu. Nama nama jeesanii jeesan shari'aa keessatti, nama rabbiin eega bultii itti jaaree sadarkaatti godhee gabbeessa gaggaalummaa dalage ni jeesan, nama murtaddii ta'e shari'aa teenya keessatti ni jeesan. Lubbuu duba gartee takka warra najjeesne haqa isiitiin malee je'e. ولا يزنون, warra sagaggaalummaa hin ajje, warra sagaggaalummaa hin hojjannee je'e rabbiin سبحانه وتعالى. Hay, duba mee ati dheexee obboleessa kee kana kan ableedhaan waraantee ajjeestuufi maali? Murtaddii ta'e moo, ni kafare moo, lubbuu namaa ajjeese moo, maali? Maali wanni ati itti dheexee ajjeestuuf obboleessa kee kana? Maali mee? Maaliini guyyaa qiyaamaa rabbiin nabiin maal jaalee الصلاة والسلام? أول ما يسأل عنه العبد يوم القيامة, gabrichi guyyaa qiyaamaa wanni inni dura durso irraa gaafatamuudhaaf ta'u dhiigaa ja. Hadiisa biraa keessatti salaataa ja. Ulamaa wayta hadiisa kana lamee wali fidan, haqa isaatirraa salaata si gaafata rabbiin, haqa ilma namaatirraa wanni inni dura durso si gaafatu dhiiga. Okay, obboleessa kee galaafatte, guyyaa qiyaamaa gaafa rabbiin dura durso mazgaba kee banu abalu nama jeesee jira. Aboo, rabbi sodaadhuuti, guyyaa qiyaamaa mazgaba keetirra waan akkasii arguu ni feeta? Guyyaa qiyaamaa waan akkanaa, wanjala guddaa kan, yakka guddaa kan guyyaa qiyaamaa arguu feeta? Saboo nuti nabi Muhammadiin caalla عليه الصلاة والسلام. Hay, barboo nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام Abdallah ibnu Ubey ibnu Salul, munaafiqticha guddaa ka rabbi qur'aana keessatti isa arrabsu, namticha nabi Muhammad arrabsee, sahabaa rasuulaa arrabsee, amantuma islaamaa tana xiqqeessaa ol bar, namticha kana nabiin sabbaree wajji jiraate. Waan islaamummaa irra guddaati jira? Namticha kana nabiin sabbaree wajji jiraate hanga bar Umar aboo namticha kana mormaan irraa darbaa dhiisi jennaan, lakkii, nabiin صلى الله عليه وسلم dhiisi yaa Umar, nabiin sahaabaa isaa fixenaan ja'anii, nabiin nama isa jala deemu gatenaan ja'anii, dhiisi je'e. Hanga ajalli rabbii dhufee fudhatu sabbaree fi hojii taa'e. Amantii guddoo, amantii akkaan jaalatamtuu taate, amantii qaalii tana keessattuu hangan takka nabi Muhammad ergamaa rabbii sabbaree wajjin jiraate. Namni ilaalcha siyaasaatiin wal dhabeef wal ajjeesaa gabbee, maali duba bu'aan siyaasaa yoo akkana kan ta'u taate? Biyya rabbiin سبحانه وتعالى nagayaa, biyya nagayaa je'ee faarsa keessatti obboleessa kee deettee ejjeestee bar. Sanuu lafa makkaa keessa immoo. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maali musiibaan akkanaa? Balaan nu buuteetuni maali obboleeyyan? Aboo, gama rabbii keenyaa haa deebinu. Wallaahi akkanatti bakki nuti dheenu takka illee nu hin jiru duuba gartee. Haala ammatti jirru kanaammoo. Akkanatti abdeen wal barbaadaamoo? Akkana walirratti duulaamoo? Akkanatti bilisummaa harkanna? Dhugumattiin si gaafadha, yoo dhugaan nama saba ifiitiif dhukkubsatu taate, yoo dhugaan nama saba ifii jaalatu taate, akka amma deemu jirru kanatti Oromoon bilisoomti jennee yaadna akkanatti? An islaamaa, ati islaamaa, kaan arrabsu islaamaa, kadu'u islaamaa, kajjeeffamu islaamaa, akkanatti wal aduwwanfannee, wal jibbinee, dhiiga walii dhangalaasneeti bilisummaa akkanatti rabbiin nuuf kanna? Dhugaan isinii hima. Hanga feete iyyaa oli, hanga feete lallabaa oli, kanama bilisoomsu Rabbuma tokkichaa qofa. Allaha qofa. Yoo Rabbiin ni bilisoomtan je'e ni bilisoomna. Yoo inni hin bilisoomtan je'e hin bilisoomna. Duba bilisummaan harka Rabbii jirti. Waan harka Rabbii jiru bar qaalii isaa godhanii, Rabbiif gaccabanii, Rabbi gabbaranii, daangaa isaa tiifataniiti sababaa godhu wajjin Rabbi irraa harkatan malee wal gatanii waan harka Rabbii jiru hin harkatanii bar. Sadarkaa kanarra geenye kunooti. Kana irra hedduun namaa wanni itti na komachaa bee. Kana irra hedduun namaa akkamitti akkana jettaa jee wanni itti na komachaa bee. Sodaa guddaa waan kanarraa qaba. Waan amma dhufee argame keessatti namni Islaamaa kan sabaan takkaa bakka lamatti adda bahee jira. Kun waan zaahir taa'u. Kun waan zaahir taa'u. Anaaf Islaamni tokko. Anaaf Islaamni ganda hin qabu. Anaaf Islaamni biyya hin qabu. Anaaf Islaamni gosa hin qabu. Anaaf Islaamni saba hin qabu. Inna haadhihi ummatukum ummatan waahida. Kuni ummanni keessan ummata tokko Rabbiitu je'e. Yaa ayyuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila lita'aarafuu inna akramakum 'inda Allaahi atqaakum. Yaa ilma namaa lubbuu Hawwaa fi Aadamirraa isin uumne gandaa fi sha'bi sha'bitti duba gartee wa ja'alnaakum shu'uuban sha'bi ummatatti wa qabaa'ila gosa gosaan adda isin baaste maaliif? Akka siyaasaan walirra duulluufi, akka akkanatti ableen wal barbaannee wal ajjeesnuufi, akka akkanatti duba maqaa wal xureessinuufi, akka akkanatti naamusa wal balleessinuufi, laa lita'aarafu. Waanuma akkuma wal beeytaniif. Rahimni rahima isaa beekee, aanaan aana isaa beekee, firri fira isaa beekee, wal maxxanfannee, wal kabajnee akkuma wajjin jiraannuufi malee leeysat lihaadhaa. Irti fide Rabbiin inna akramakum indallaahi atqaakum irra kabajamaan keessan ka Rabbi sodaatu jee. Hayya an dubas ilaalcha kee fikraa keetittiin amanee si jala deemamoo an jecha Rabbittiin amanaan. Aboo Rabbi sodaadhaa yaa akhii. Rabbi sodaadhaa. Mee akkam jechuudhaaf deemta guyyaa qiyaamaa gaafa namtichi ati ajjeeste kun si qabee Rabbi bira si dhaabee yaa Rabbi abalu najjeessee naa gaafadhu Rabbiin si gaafata. Maalifi ajjeestee ja'anii bar yaa Rabbi akka jechi kee ol aanuufiin ajjees yoo dhugaan jecha Rabbiitiif jechaa ajjeeste jechi kiyya ol aanee jira jannata seeni ja'an Rabbiin. Xayyib, amma wanni itti namni wal ajjeesaa jiru waan beekamaa waan zaahirtti lafa taa'u. Ati Makka keessatti obboleessa kee ka waraantee ajjeeste gaafa si qabee fuula Rabbi si geessee maaliif ajjeeste yoo siin jee Rabbiin maal jettaan? Maaliifiin ajjeesee jettaan? Ilaalcha siyaasaatiif wal dhabneetiin ajjeesee jettaani? Tana Rabbiin sirraa qeebala? Ha? Ilaalcha siyaasaatiif wal dhabne waan inni abalu deeggareefiin waan inni as abalu deeggareefiin ajjeesee jettaani. Wallaahi saddiqni yaa habiibi dhugaa sitti himaan kan ati harka dhoytuufis walaa kan amma aangoo gubbaa jirus laa yanfa'uuna shay'an wa takka islaamummaaf nun godhan duuba. Wa takka islaamummaaf nun godhan wallaahi al-aziim. Ammoo Rabbi ija keessaa nu haa kannu. Tayyib maal jettee Rabbiif deebistamee? يقول النبي صلى الله عليه وسلم إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. Asirra dhaabbadheetiin gaafii hedduu namni na gaafachaa ture reefu waan hin barre sirra deebisa duuba. Namni Islaamaa lama wal ajjeesuudhaaf seeyfiin wayta walitti bahe. Namni Islaamaa lama wal ajjeesuudhaaf wayta seeyfiin walitti bahe falqaatilu kan ajjeesee fi walmaqtuulu kan ajjeeffamelleen finnaari ibidda jahannam seenan jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Wanuma amma arkame kana Rabbi nu haa sattaru. Wayta kana sahaabtichi gaafate, sahaabtichi hadiisa kana nu odeesse nabi gaafate sallallahu alaihi wasallam. Ha ajjeeselleen waan harki isaa namticha san ajjeeseef ibidda jahannam seena, ibidda jahannam gala, ka du'e kunoo maali fi ibidda jahannam seenaa jennaan nabiin sallallahu alaihi wasallam deebiseef duba garte. Inninis akkuma namtichi isa ajjeesuuf dhufetti isa ajjeesuudhaaf akkaan bololaa ture garuu namtichumaatu mo'atee ajjeese malee. Silaa ka du'e kunis carraa argate numa ajjeesaa jechuudha. Tanaafi duba gartee asirratti namni gaafin na gaafate, osoo nan quban qabne yoo namni na ajjeese hoo, osoo nan duba gartee namni mana kiyya na saamuuf dhufe ofirraa ajjeese hoo, osoo waan tanan baanu, nabiin sallallahu alaihi wasallam fakkeenyaaf nam namaa wal lola, lachuu islaama, kunis duba gartee nabiin fakkeenyumaa fi seefii je'e malee, walaa billaw haa ta'u, walaa waan itti namni wal ajjeesu qawwee haa ta'u, waan fedhe haa ta'u, obboleessa kee tokko wajji wal lolta, isa ajjeesuuf qawwee itti baafatta, inni si baafata. Duba gartee si galee mokkam atis chaansuma narkatini malee silaa harkatte numa ajjeesta, inninis carraa narkatin malee silaa harkate sun mejjeessa. Isaan lachuutu warra jahannamii jedhe nabii sallallahu alaihi wasallam. Kuni hadiisa sahiha. Akkam jetta du? Irraan deebi'a ammallee, namni islaamaa lama ablee qabatee, seefii qabatee wal ajjeessuudhaaf wayta wal barbaade, wal qunname, walitti dhufe, isaan lachuu warra jahannamii jedhe nabii sallallahu alaihi wasallam. Akkam goota hadiisa kana? Hay, barboo shari'aan islaamaa lubbuu ilma namaatiif bakka guddaa kennitee bar. Lubbuu arra ati akkanatti itti taphattee siyaasaaf jecha achi deesse obboleessa kee gattu bakka guddoo kenniteefi bar. Lubbuun ilma namaa qaalii bar rabbi biratti. Hay, walaqad karramnaa banii aadama, ilma namaa kana ni kabajnee je'ee bar rabbiin. Lubbuu ilma namaa tana ni kabajnee je'ee, lubbuu rabbiin kabatee kabaje sanuu lubbuu nama islaamaa moo. Hay, maal je'a nabiin sallallahu alaihi wasallam? Lazawaalu dunyaa, duniyaan tun guututti deemuu, duniyaan tun guututti dhabamuudhaatiitu rabbi biratti irra laaftuudhawi lubbuun nama mu'minaa, lubbuun nama islaamaa takka ajjeefamurra duniyaan tuni guututti deemuudhaatiitu rabbi biratti irra duba gartee laaftuudha. Walladhii nafsii biyadihi, lubbuu duba gartee lubbuuti harka, walladhii nafsii, lubbuuti rabbii harka isaa jirtuun kakadhe la, lubbuuti harka rabbii jirtuun, rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhe, la ya'tii ala annaasi zamaanun, zamana tokkootu dhufuuf ta'a jedhe nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam, laa yadrii alqaatilu fi ayyi shay'in qutila, namtichi nama ajjeesu maaliif akka nama ajjeesu hin beeku, walaa yadri almaqtuulu alaa ayyi shay'in qutil, namtichi ajjeeffamellee maaliif akka ajjeeffamaa jiru hin beeku. Nafsiyyaa yaa obboleeyyan, rabbiin fuula ilma namaa kana akkuma gosa gosa godhee uumetti, sammuu ilma namaatis gosa gosa godhee uume. Ilaalchi namaa wal dhaba, namni akka adda addatti waa yaada. Waan ati itti amante an ittiin amanu tahuu mala, akka ati yaaddutti an hin yaadu tahuu mala. Ilaalchaan wal dhabuu waan jiru, akka akka itti yaaduu waan jiru. Waan ati jaalattu an hin jaaladhu tahuutu mala. Hay, waan ati jaalattu obboleessi kee hin jaalanne tahuutu mala. Duuba dirqama namni ilaalcha kee jala deemuu qabaa? Dirqama akka ati yaadduu yaaduu qabaa namni kun? Dirqama waan ati jaalatte funya qulqullu fudhachuu qabaa? Izan bilisa maaliif namni tehere? Ilmi namaa tokko bar bilisa wanni itti ja'amu, ilmi namaa tokko nama bilisaati wanni itti ja'amu, waan yaade san yeroo fedhetti akka fedhe dubbachuu, waan fedhetti amanuu, waan fedhe dhiisuu, waan fedhe deeggaruu, waan fedhe lakkisu, waan isa dhagahame dubbachuu danda'u nama bilisa jechuun. Yoo namni tokko waan itti amane jala hin deemne, akkamiin nama bilisaati ja'ama? Hin ja'amu. Si galee? Kanaafuu yaa obboleessoo, wanni irratti wal gataa jirtan, wanni irratti wal aduwwanfachaa jirtan, wanni irratti xalaata wal godhachaa jirtan waan rabbiin jaalatuu miti, waan sawaaballee itti arkattanii miti. Wanni nuti itti jirru tun waan islaamummaa duba adamsaa deemaa jirru jira. Zamana bar amma baanee hadiisa rasuulaa dubbachuu dadhabnee jirru keessatti argamna alayhi salaam. Namni kuni bar badee badee hadiisumaa fi hundaa'u siyaasaa inni deeggaru yoo dubbanne malee hadiisumaa hin dubbatinaa zamana jennu keessa jirra bar. Zamana akkasii keessatti argamna. Daangaan rabbii yoo cabee dubbatte, aan dubbatin, tana sirraan barbaadnu nuti. Nuti amma tanaa miti, waan ammatti jiru dubbadhu. Dirqama hadiisa hawaa keetii wal gadhamu dubbachuun narra hin jiru an. Waa'ee Oosii fi Khazraj rabbiin dubbate. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. نتعلم من هذه الآية أشياء كثيرة. آية خنرى وان هدو بران وان هدو تنتالو لدن دين سيقالي ilmi namaa kun xabi'uma uumama isaatirraa nama caalee arkamuu fedha dur. Kaanis anaa caala ja'a, kaanis anaarra caala ja'a, gosti tun anaa beeka jetti, gosti tun anaa akkana jetti, gosti tun naatu irra maarreedha, gosti tun kuni xabi'aa ilma namaati. Xabi'aa fokkottuu tana wanni nama keessatti gaccabsaa islaamummaa malee takka hin jirtu abadan. Wanni nama keessa gaccabsaa, wanni nama kana kanatti wal qixxeessee haqa walii eegee tokko tokkotti akka daangaan tarkaanfanne namni kun naamusa walii eegee wal kabajee wal jaalatee wal dandahee akka wajjin deemu wanni godhaa yoo jiraat al-islaam islaamummaa qofa. Qananii rabbii yaadadhaa gosa Oosii fi Khazraj ja'anii Madiinaa tana keessatti waggaa dhibbaa ol gosummaa wal gatan. Waggaa dhibbaa ol dhalootarraa dhaloota dabarte gosummaan isaanii. Osoo wal qalan, osoo wal diran, osoo gosti tun naasirra caala, gosti tun naasirra caala, gosti tun naasirra caala hanga nabiin ergamee dhufutti alayhi salaam. Gaafa nabiin dhufe alayhi salaam wanni jibbaan ama dhibba isaan jidduu jirtu ni deemte. Wal gatuun ama dhibba isaan jidduu deemaa turte san karaa isii qabatte. Jaalalti dhufte, rahmanni dhufe, wal qabachuun, wal dandahuun, waliif if qaqqabanii deemuun akkami. Rabbiin aayata isaa buuse. Wadhkuruu yaadadhaa ni'matallaahi alaykum qananii rabbii keeysanii tola rabbiin isin irratti oole qananii rabbiin isin irratti qananii yaadadhaa. Qananii sanuu maali? Idh kuntum a'daa'an kan adawwii turtan, kan hantuu taabashoo turtan, kan waluma arkuu hin dandeenye dur. Fa'allafa bayna quluubikum qalbii teeysan tana rabbiin jaalala isin jidduu kaaye. Qalbii teeysan walitti hidhee jaalala isin jidduu kaaye. Fa'asbaxtum bini'matihi ikhwaana tola rabbiitiin rahmata rabbiitiin obboleeyyan taatan dur. Obboleeyyan tahan hanga gosummaa fi shanyummaan akkana gandummaa walirra duuluun kun isaan jidduutti ajaa'u takka. Gaaf takka duuba gartee wal lolan tokko warra ansaaraati tokko warra muhaajiraati. Kana ka ansaaraa kun yaa lal ansaar jee yaa warra ansaaraa jee. Ka warra muhaajiraatis yaa lal muhaajiriin yaa warra muhaajiraa naa dirmadha. Nabiin fuulli isaa garagale alayhi salaatu wasalaam. Abida'wa aljaahiliyyati wa ana bayna adhhurikum saboo waan jaahilummaa yaammattanii osoonan isin jidduu jiru da'uuhaa fa innahaa muntina aboo isiin tun ajoytuudhaa dhiisaa jee nabiin sallallahu alaihi wasallam ghadiba ni dallane fuula isaatii garagale maaliif ni beeyta islaamummaa diigama haa obbolummaatu diigama haa hay Gosummaan dhufnaan tokkummaan badde. Gosummaan dhufnaan obbolummaan badde. Nabiin sallallahu alaihi wasallam al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyaan mu'minni mu'minaaf namni islaamaa nama islaamaatiif kal-bunyaan akka dallayaati yashuddu ba'duhu ba'da gariin garii jabeessa jee inumaatu harka isaa akkana walitti godhe nabiin sallallahu alaihi wasallam akkanaatu nurraa bareeda yaa ummata islaamaa maal taatan Akkanaatu nurraa bareeda. Osoo gandummaa darbi, gosummaa darbi, darbi siyaasaa achi dhiisiif hojjaarame amantii teetirratti tokko tahi ulama qabda nama si hogganee deemuu qabda bari ati yaa nama islaamaa. Akkanaatu nurraa bareeda. Gaafa nuti gandummaa fi gosummaa dhiisnee akkana taane Rabbiilleen subhaanahu wa ta'aalaa nu wajjin jira. Achi achitti waa takka hin fiddu. Wallaahi laziim. Waa takka. Rakkoon caalama islaamaa kan amma arkamaatti jiru kun maali ni beektaa rakkoon isaa? Waan takka fi takka qofa. Takkummaa dhabeetu. Namuu biyya biyyaan adda wal hire kaarta kaartatti adda ba'e. Arabniif keessa gad deebi'ee gosa gosaan shanyi shanyiin adda wal fiffixetu. Islaamummaan kabajaa dhabde addunyaa irratti yeroo ammaan tana. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala izzaa keenya nu haa deebisu dur. Walillaahi al-izzatu wa lirasuulihi wa lilmu'miniin. Jabeenyi duuba gartee eenyuu fi Rabbii fi ergamaa Rabbii akkasumatti mu'mintootaaf. Kanaaf duuba gartee wanni nuti itti jirru waan asla numaa fokkottu Waan nabiin tuffate, waan badawummaa, waan jaahilummaa jee sani. Aboo, akki itti deemaa jiru kun bakka takka illee nun geessu, wallaahi. Bakka takka dhaquuf hin jiraan. Rabbiillee dhabneeti akka amma deemu jiru kanatti, wallaahi, rabbiillee dhabneeti. Bilisummaa barbaannu sanfaa eessaa eessa fagoo irraa jiratti dhiisire. Adawwiin tee gandaa fi gosaan adda wal baasuu dhiistee takka taatee deemu jirti. Ati maaltu takka taatee deemuu si dhorke? Hay! Maaltu takka taatee deemuu si dhorke? Akkanatti eessa dhaquuf deemta? Biyya tam qabachuuf deemta haala amma jirtu kanaan? Obboleessa kee murtee diraa, ajjeesaa, arrabsaa, maqaa balleessaa, olola oofaa eessa dheeyni? Biyya sani ta barbaannu nu hundinuu duba. Akka ammatti jirru kanatti moo? Yaa obboleeyyan, rabbi bira waan jira gaccabanii daangaa rabbii tiifatanii harkatan malee, akkana daangaa rabbii tarkaanfatanii sanuu haraamillee haraam irraa achi aanu. Ulamaan dilii tartiibaan lafa keessa. Dilii irraa guddoon tan mataan isii rabbitti sharraksiisuudha. Qabi, diliirraa mataan guddoon rabbitti sharraksiisuudha. Itti aantuun tamni beektaa? Lubbuu namaa ajjeesuu. Lubbuu namaa ajjeesuu. Akka itti fuula rabbii dhaabbattee deebistu si beekatu. Si qabeetii "Yaa rabbi, maaf na jeese naa gaafadhu" je'ee gaafa fuula rabbii si dhaabe, rabbiin maaf ajjeestee gaafa siin je'e, paartiin siyaasaati yaa akkanaaf ol taatuuf hin ajjeesee jettaani rabbiin. Akka jettee rabbiif deebistu si beeka duuba. Obboleeyyan, yoo akka amma itti deemaa jiru kana deemne, siyaasaan nuuf hin galle, firraa akki kun nun baasu dhiisaa, namuu jiru isaa jiraatu, wallaahi. Yookiin kaan namuutu waan itti amane haa deeggaru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala abbaa haqaanii akka inni nuu duba gartee nama haqa aansuudhaaf ta'a. Saba zallamamaa jiru, dhiiga gannaqamaa jiru, kijiba deemaa jiru, soba mootummaan kun ammoo oofaa jiru kana hunda sa rabbiin quba qabu si fakkaatanii obboleen? Bar rabbiin ni arkaa bar. Rabbiin ni arka bar. Hawaasa biyya keessatti duba doorsisamaa, biyya keessa humni waraanaatii fi ilmi namaa wal qixa amma akkana. Nam tokko dubbannaan dhukkeetti kaasan. Hawaasni biyya akkasi jira, nuti alaa akkana taphannatu. Awoo, rabbi sodaadhaa. Rabbi sodaadhaa yaa awoo. Isin nama islaamaati. Namni islaamaa, islaamummaan gandummaarra guddoo. Islaamummaan oromummaarra guddoo. Islaamummaan amaarummaarrallee guddoo. Islaamummaan arabummaarrallee guddoo. Islaamummaan waan nuti yaannu hundaa ol guddoo. Maaliif? Rabbiitu isii jaalate, isii gabbuusetu. "Inna diina cinda Allaahi al-islaam" isaa jee, rabbiitu jee. Waan guddoo osoo harkaa qabnu, laa ilaaha illallah Muhammadu rasuulullah jecha, qiblaa takka garagalaa salaataa, qur'aana tokko qara'aa, nabiyyii tokko hordofaa, amantii takka waliin qabaachaa, saba tokko taanee afaan tokko dubbachaati wal ajjeesne garagallee duuba gartee. Dhiiga isaatiif rabbi si gaafata. Rahimummaa muruu isaatiif rabbi si gaafata. Akka rahimummaa muruu keetiif rabbi si gaafata. Kanaaf akka amma itti deemaa jirutti bakki dheenulleen hin jirtu. Ammoo ani rabbii kiyyaan kadhadha. Yaa rabbi, waan ummanni gawwaan dalageen yaa rabbi nun qabin duuba. Yaa rabbi, waan wallaalaan keenya dalageen, waan jaahilni keenya dalageen yaa rabbii kiyya nun qabini. Rabbiin duba rahmata nu haa godhu, obboleen. Rabbiin ija rahmataatiin nu millatee rahmata isaatillee.